Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam nagaa jirtanii? Baga jiraattan, alhamdulillah, galata rabbiiti. Arran tana waan ajaa'iba takkaan isin qabadde dhufe. Wanni inni dhufeefi maal yoo jettanii, akkuma beektan sanitti gaa leelloonis sababa hajjitti biyya kana isaa baafachuu deemti. Maal yoo jettanii, akkuma agartan sanii maallaqa guddaa baaftee sababa hajjitti jechuudha, yaalii godhuudhaaf hidharraa baasuudha. Saba sanattuu isinis aartee biyya jibbitee jechuu, namnis karaa karaa isii barbaadee Mustafaa anillee barbaadumaan ture. Jaartiin hajjiitis barbaadu turte. Nama meeqa yaani sababa chaayinaraa kanatti namni meeqa barbaadu ture, jirutti hadheessanii jechuudha. Biyya baafachuu deemti. Yookiin amma kuttee kunneen beeknee waasanne. Dhugaa anillee dhiyoo tana haneen hajjii bira dhaqee salaamee dhufe jechuudha. Viidiyoo isin waraabuu hin dandeenye. Wanni dha jarjara yeroon ziyaaraatis na dabarte, jarjara dhaqeetumaan deebi'e jechuudha. Arraan tana itti deebi'eetitiin wanni amaanaa isaa takka ta'innaan jee takka bakkaan ga'uudhaaf isa bira deemuu deema jechuudha. Kanaaf daawwattoota fi hordoftoota kiyya, amaanaa hajjiin si kennachuu danda'e maal yoo jettanis, chaanala isaa, yuutuuba isaa jechuudha. أو silkuma isaa بشكل عام، يعني telefoonuma isaa guututtu duraan leelloo sin harkaa qabaachuu ture. Leellollee asitti yaamee gaafadheetin ture, isinillee mataa nama marteetuma ani nama birattiin kanneen sitti kennuu hin danda'u naan jette. Maaliif anis hajjiin amaanaa naan jee jechuudha. Irraa naa fuudhee amaanaa biratti jabeessii naan jee. Ani amaanaa isaa sana waan jechi fi samiin dadhabdee ilma namaa tira rabbiin kaa'e jechuudha. Amaanaa isaa bakkaan ga'uudhaaf isa bira deebi'ee jechuu isaan gaafadha laannoo telefoona isiidha. Leelloon nama bira kennitee jirti, mucayyoo takka itti kennitee jirti. Mucayyoon dhaqeetillee gaafadheetumaan ture, akkanumatti afaan nagaa caaltuu wanni kun amaanaadha, irraa naa fuudhee bira qabinaan jeen akka inni jennaan mucayyoollee akka nu diddee ammaan tana hajji biratti deemu deema. Aslaan ammaan tana nuu qodaa isaa jaarsa godheefiitiin isa bira deemu deema. Yoon xiqqishoo haasawallee dheeressees yeroon ziyaaraan adda barte jechuudha. Ammaan tana wanni isa bira deemu jiruuf chaalana isaa yookiin baasaboortii imeela isaa sammuu keessaa beeke garteemi aw telefoona hira dabarsee fi aw telefoona bira bitee telefoona haaraa sanitti imeela isaa dabarsuuf jechuudha. Saniifin isa bira deemu jira inshaallah. Innillee nama sammuu qabaatee sammuu keessatti imeela fi qabate rabbi isaa godhu. Saniifuu yoon intala tanarraa harkaa fuudhuu fi danda'e tunis musiibuma biraati. Isa bira deemeetiin yaalii godhe. Daawwattoota fi hordoftoota keenya, ammaan tana ani kadaa isaa fuudheetiin dafee osoo isaan natti hin kunne isa bira dhaqaa, haasoo isinitti hin dheeressu. Waan yeroo ziyaaraan adda bartiif jechuudha, dafeetiin isa bira dhaqee waan waliin warra geenye isiniif hima. Maaliif sagalee isaa waraabeetiin dhufee isin dhageessisa inshaallah rabbi jee. Isallee nagaa itti haa ta'u, isinillee warri nu daawwachaa jirtan fayyaa fi nagaa isin haa kennu inshaallah. Nu faana turaa fi hordoftoota keenya, nagaan dhaqee nagaan isinii deebi'eetiin jira. Sagalee isaatillee akkaan ani dhaqee isa nagaa fi kan adda baafadhee qalbii nagaan biraa deebi'een isinillee qalbii isin nagee isin goosisuuf barbaada. Haa nagee isaa isin dhageessisuuf barbaada. Nagee qaba fee nagee qabaa jechuudhaaf amma sagalee isaatillee isin waraabeetiin dhufe. Daawwattoota hordoftoota kiyya, dhageeffadhaa kun. Assalaamu alaikum hajji. Waalaikum salaam warahmatullahi, akkam? Nagaan. Jirta Daraartu? Jira wallah, alhamdulillah, nagaa qabdaatis fayyaa. Fayyaa keeti, akkam? Namni as keessa yeroo silaa fayyaa nagaa maal qabaa miti? Hamshii qaamaan nagaa qabannaan adii rakkoon qaba. Yaa akii, nagaa maal qaba miti, akka keessan kun halkanii guyyaa ala keessa olii gad deemaa nan akkanatti yaa akii, dukkana keessa qabbanaa fi qorrillee wanni hunduu asuma keessatti balaa xarrabna akkana dhukkee nurra kaasiiti. Akkama tufe? Nagaa wallah, alhamdulillah. Jiruun kee? Jirra gaamma. Sitti tola immoo, maashaallah, diddiimattee burtukaana fakkaatte Allah Allah Allah. Ay, diddiimachuu maali gaan sitti dukkana keessa waan jiruuf si fakkaata malee. Kunoo buskuuta ajaa'ibaa kana fakkaata, maashaallah, rabbi sirra haa dagatuutiiti. Hay maaltu hay qoy akka jedhu maal argatte sila samoona kana ajaa'ibatti babbareedaa? Maallaa waan takka hin arganne, nageema malee. Yaadni keessa nu bara yoo uumaa bakkuma dukkana tana keessaa baataa nu jabeessaati maal taatee si dhukkubee dhiyootan? Yaa akhi, ati maal na dhukkuballee miti, ati akkanumatti kunuun jiraami, yaadumaa fi cinqii fi rakkuma kanaatu akkana nu yaada nu buuseeti. Kan wajjin ammoo. Isa namni as keessa nu sallaa numa yaadeetuma qoteetuma qaamaan nu bara suuraan ta'e suuraa kuttee jirti, nama biraa fakkaata. Yaa akhi, maal kun yeroo tokko tokko qorri kunillee na dhukkuballee beete. Yoo qabbana yoo si qabbana battanaa si fidu. Laa, baxxaanaan numa jira. Namni eeyyamanii silaa isaan. Laa, baxxaanaan numa jira, kaas keessa illee numa jiraati, balaa xaara cibnaan kunoo saniif akkanatti onni. Laa, ziyaadaan baanaa bas waan eeyyaman hin beekne hin gaafadhame. Aadi rakkoon qabu, eeyyama alaa fiduu hin dhorkanii, ati naaf fiddullee rakkoon qabu. Maali? Aywa bas. Anillee isinuma as keessaa qaba wayinaa biraa qaba jettee yaadda. Aywa ati rakkoon qaba. Maaltu jira mee ala kana akbar alaa mee maal akkami jirta? Barri alaa waanuma dhamaadhaa deengidda natti himata. Yaa mucaan summii sunillee achuma dhugoonfatteetuma achuma narraa hafte. Isinis mashquulummarra jirti rakkisanumaaf yomkini. Alaa Silaa hakiimaa haa guduraan isa guyyuu dhuftee silaalti torbaan akkana gusi deef dhuftee silaaltimi. Alaa dura guyyaa maraan dhufte. Maashaallah. Mucaa san. Yomkin ammas dachii roobaa kanaa fi kanumatti mashquula taateen bayan. Ee sun ta'ellee mucaa sun garaa itti na rifatee akka jaalalli irra na qabee ta'e ture. Jaalatteetuma. Ee jaalalli irra na qabee isiin illee haga galatoomtu dhugaa baay'ee na wajjin dadhabde. Maashaallah yoo asilleen likkittis hojii dadhabdee siqinallee dhaabbatte. Maallaqa xiqqaa kan akka sarree amma sanumaafuu birrii saniif sababa aarii birrii saniitiif haafte na fakkaate beekta. Laa saniif nafni yomkin waan biraatiif haafuun malchiisa. Laa dhufteen himteerti kalaas sababa saniif aarii aartee kalaas anaa booda akkas hin ta'u maal hin ta'u maal hin ta'u jechaa turte. Khayruma ani amaanin tanteetaniin dhufeef ka Maa ee argeetiin jira. waan akkam naa goote mee akka baay'ee yuutuubuma keessa akkam naa goote mee akkas hin jedhu. Yuutuubni kan kee argeetumaan jira nama biraa harka jira. Eenyu kenna yaabu? Chaanala kan kee argeetiin jira mucayyoo leelloo harkan jiru. Ee Leelloo yaametillee gaafadheetiin jira ani dhugutti caaltuttiin kanneen caaltuu mucayyoo haadha daa'imaa san. Yaaboo bari maalumaaf itti kennite rabbii ani Ani siidhaan ittuun kenni mucaa sanitti hin kenninii jedheeni ture yaa mucaa sun maa sun maa gurma maa mataa jabaatti jedhe bara. Isii amaneetii isiin amantii isiidhaan irraa qabaasaniif isii kennee amma isii harkaa fuudhee. La dhuftee isii dhuftee na himtee jennaan ani isii hin barbaadu irraa naa fuudhi daraartuun naa kenni rabbii jedhi jedhee haga meeqa kadhe mucaa sana yaaki. Laan isumaatitu namatti amantuun kan naan jee sanumaaf inni caaltuu kenne irraa illee fuudhee sii kennuu hin danda'u naan jetteen. Ee dura anatuyyuu nama ofii amantuun naa kennii jedheeni ture booda ammoo isin dhuftee eebalu sii kenna jennaan lakki isii hin barbaadu isii irraa naa fuudhiiti daraartuu bira naa geessi daraartuu nama amaana namaa seeraan namaa qabu nama yaani amanamtuudha illee seeraan illee walitti dhiyaannaa isii bira naa geessi rabbi jedhe jedhee kadheeni ture amma laala yaani isii bira hin geessine jechuudha. Laan natti hin kennine amma ati wanni kan kee yaadattu imeelaan keessa moo keessa? La imeela kiyyaan waraqaa dhumu barreessitee na kennitee jirti beekta. Ana ammoo ni shakke maal ni beekta. Yoo isi kennitee jiraatte ani cambanii olii gad oofanii akkana jalaa wayi hatanii na jalaa hachisiifti na jalaa wayi waa gooti jedhee shakke malee. Waan takka hin gootu amma yoo ati imeela san qabaattee natti kennite ani telefoona kiyyatti banachuun hin danda'a. Ee sun rakkoon qabu barree. Telefoonallee isii akumaa fi goonee harkaa fuudhuun hin danda'a isii rakkoon qabu. Ee imeela kana badaa beeku imeeli kun chaanaalli sabskiraayib isaa guddaadha beekte. Kanaaf namni mushi kan osoo hin taane sossobanii harkaa fuudhanii paaswoordii irraa jijjiiratanii wayi na jalaa hatanii jedhee saniif shakkaara malee ani imeela keessa ammoo akkamii wallaalan ni beeka ana masi kennaati akki naa gootu. Imeela kee amma kun waraqaan qabaa. Telefoonallee sodaattee telefoona habiraatiin itti sii bita rakkoon qabu. Laa san osoo hin taane maa na bittaa mitilleeti. Imeela kee kun anamma waraqarra qabaayyuu sammuullee ni qaba garuu waraqatti illee haa galatoomtu isii barreessee naa fideeti. Osoo an sammuu qabu yaani akka waan an sammuu qabu isii waan hin beekneef barreessee waan naa fidee waraqaa kun si kenna amma kun keessa jira. Garuu hadaraa wanni naa gootu. Yoo qabattee galte telefoona kan kee irra wannaa godhiiti. Si galaami? Naa godhiiti akka hadaraa amaanaa nama tokkotti illee hin himini akka si bira hin dubbatin. Namoonni yoo feetellee raqama sirrii silaa isaan beekan irraa si jijjiiruu hin danda'amu. Jijjiiree siif hima. Ee irraa yoo irraa jijjiirtillee bara akka tasaa bara namoota fuudheeti namnummaan ramzii wannaa kan kee beeku telefoona kan kee ramzii isaa beeku fuudheeti. Laa telefoona namni tokko hin jiru laa. Telefoona kiyya namni tokko hin jiru. Mutaakkidaami keessayyuu wanni an yaani wannaa fatti hin kaleessin Mustafaa fatti hin kaleessin rabbi jedhe. Maaliif fakkaata? Aara na qabani beekta. Aara na qabani beekta. Isa abdiidha abdiin ta'uu ofiitiifuu dhibama jedhanii akkam ta'e laata wanni sun fayyeela. Midiri wallaan dagaatu hin gaafanne hedduu walii akkasitti waliin beeknu baran. Ee kasan. Ammaan tana dhiyuma tana Mustafaa hojii deddeemuu eegale malee namni bira nama tokkoon waliin beeku har'a. Ee kasaniifuu silaa isaan faa isa caaltuudha kan inni barbaadee ani isaan chaanala kee barbaadu jiranii isaanitti wannaan godhinitti akka amaanaatti naa qabi. Si galaami guyyaa asii ba'e ammoo guyyaa asii ba'e dhugaa dubbachuudhaaf waa an shallamu badhaasa si badhaasu. Guyyama san gartee yoo akka amaanaa na qabu. Nageeyumaan bakka tana keessaa baanaan badhaasni keenya guddaan ati nageeyumaan bahudha malee waan biraa kan hin barbaadan qaban. Silaa waan asii godhu qaban tanumaan danda'a waan asii godhe yaanu. Wanni naa gootu du'aa manaa kadhachuudha kana wajjin ammoo namuma iddoo kana na baasu yaani barbaaddee osoo bakkuma kanaa bahee fedha malee sila waan biraallee wanni naa gootu illee hin jiru. Namni asittuu dhufee na gaafachuun isaa kabaja guddaa naa qabduu fi akkasuma ammoo jaalala yaani obbolummaa jaalala oromummaa kan namni walii qabuuf namni bakka rakkoo takka dhufee nama laalee akkas nama gaafata. Dhugaa dubbachuudhaaf namoota akkasitti dila kana wal beeynu keessaa namuma qubaan lakkaa'amutu iddoo kana dhufee na laale akkasuma ammoo na gaafate illee beeyte. Waa hundaafuu wanni godhu hin jiru namni yoo hin duune anillee lubbuu yoo jiraadhe as keessaa ni baha. Laa ma umriin tee maashaallah dheertuudhaan inshaallah rabbi jee. Rabbi uumaaf akkana na godhe illee beektan inshaallah keerumaa. Kan namaatuma fattanu jira. Egaa maal godha reemee namitti maasu akkam jirti laata quba qabda laata? Namtitti tami jaartii ta'e abbaan ta'a. Yaa waqii musiibaa sana namitti musiibaa sanii hin baana. Allah isii lakki rabbillee wal nan barsiisini ani isillee hin beeku asnaan bidaayamarraa wal hin beenu rabbi isiidhaan illee nan wal barsiisin isillee nan garsiisin rabbiin karaa nan beeku akka isin baatu rabbi nan godhin yoo duutees bar nama ataaziyaa takka dhayitee imaana sabbi jechuun ajriidha bar sanuun dhaqo namoota isii sanuu yoo duutee. Yaa daraartu ta'e namni isaanii wannummaan as keessa rakkadhee ani akkana gubatu jiru sababa namitti saniiti. Sababuma kee ta'a silaa sababuma isii sanii ta'a silaa isii jaalattee isii wanni jettee galee deemtee jaartii godhachuu. Yaa akhi yoom jaaladhe dura daraartu atillee yoom jaaladhe. Maali dirqiidhaan isin si fuute? Laa dirqiidhaan na fuute sun taane akka ta'e jira yaa yaani kun hundi dhageeffadhu kaa sababa aniif caaltuu wallollee walii aarretti anillee osoo hubatin osoo hin qoratin osoo hin laallatin aarrima saniif itti badee booda akkasi keessaa booda dhabee kun amma yaani rakkoo kana hunda keessa gad seene beekte. Aadi inshaallah ni baatummaa. Akkasii ka daraartuu ta'amee dhugaa dubbachuudhaaf nyaata illee naaf iddee kun baay'ee tokko galatoome rabbi umurii si haa dheeressuuti. Dhugaa dubbachuudhaaf osoo atiin tun naa jiraachuu baatte namoonni akka keetii kan osoo baay'inaan iddoo kana yaani dhufanii akka na laalaa nyaata naa fidaa akkasii namoonni naa godhuu baatanii silaa aniin kun lubbuun hin jira jedhee yaadu maaliif mana wannaa kana keessatti kudaama gogaa daabboo gogaa si kennanii sun daabboon gogaan shaayii maan hin jiru jechuudha mana hidhaa kana keessa. Ka jaartiin tiyya haadha ilmoo ani irraa qabu haati ilmoo tiyyaa ka dhuftee guyyaa takkaa bakka tanan na laalte akkamuu jirtaa akkam taatee naan jedhin isiniin kun dhuftanii asitti dhugaa dubbachuudhaaf akkanatti na tajaajiluun keessan yaani waan jedhee isin galateeffadhu illee hin qabu beekte. Aadi obbolummaa oromummaa walitti qabnaas obbolummaas walitti ni qabna. Yaa mee dhiisime amma yaani amma tana har'a asitti dubbadhee wannaan jedhuuti mee rabbummaan jazaa kan keessaa deebisuutiiti. Sahan waatu na dhibe wayii waan wayii takkaan dhagee dhugallee hin seene. Ani afaanuma kan jirraa hin dhagahu malee akkanuma lafaa ka'e dhugaan sa'uu jeetiin amanuuti jechuudha. Maa wayii takka hiccite wayii takka natti himtee turte ililliin eenyuma kanatti intala sana tamaallaqa siraa kafaltan maqaan isii tokko bacu leelloo. Leelloo. Isiin natti hime ture caaltuu fi isa gidduu hojjetii guddoo jira lubbuu namaati jira isaan lamaan gidduu naan jette. Yaani mataa na nyaatte yaani maali lubbuun isaa hojii jirtu moo isaan waliin nama ajjeesanii akkasii miti. Yaani gisee yaaddu akka nama ilmoon tun ilmoo hajjiitii naan jettu takka garteemi akkas na fakkaata haasoo isiitirraa mee dhugaa harbi sirrigaa isin lamaan gidduu maaltu jira? Yaa daraartu jedha dhageeffadhu kaa. Oromootu maal jedha? Muka jige qottotu itti baay'ataa jedhan. Si galaame? Amma uummanni kunillee aniin kun yaani ka dura yeroo ana ala jiru takkittii mush dubartii miti dhiirrummaan qof jettee ija kana ija keessa na laalle amma aniin kun bakka kana seenee jennaan dubbiin taane nabbaa isaa si gale. Mucayyoo ani anaaf isin waa takka wanni wali qabnullee hin jiru. Akka nama tokkootti kana dura waggaa dura akkas na fakkaate guyyaa takka lama mana isaanii dhaqee ture. Mana isii jechuudha mana caaltuu sanii. Sanuma wal biran arganii isiin illee sanuma mala wannaa godhatteeti waan biraa haasan malee ani waa takka wanni isiin illee walii qabnu jiru. Amma anammoo wanni shakkaaru maal ni beekta? Chaayinaa lakki yaa mucayyoo leelloo itti kenniteef kanaan sababdee kanaan maqaa na balleessite chaayinaa la fudhachuuf akkasi chaayinaa lakki narraa fudhachuu fi siisteem akkanaa uumaniiti. Leelloon isii waa takka wanni irraa beektu hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf isitu akkanatti ani waan hin taane kana akkana bartee akkanatti sobdee chaanala irraa fuute malee leelloon wanni isiin beektu waan hin jiru sanuu amma kanuma kana fa'aa itti guguutanii waan hin taane jedhanii mucayyoo akkanatti silaa na tajaajilaartu akkana as keessaa na jala ari'anii beekte. Kanaaf anam wannummaanu chaanala kiyyaa dafii daraartuun naa kenni akkana naa godhii jedhee. Isittuu wanni amaanaatti dhaamadheef kana waan dhagayeef dhufaniiti achi dhufanii akkanatti akkana mucaan kan keetii maarri jedhanii yaani maqaa ittiin daballeessaa jiran si galaame. Anummaanuu kanumaaf wannummaan yaani akkas godhii dhageetii irraa naa fuudhii siin jechaa jiruuf saniif malee wanni biraa wanni anaaf isii walitti qabnu hin jiru. Guyyaa takkaa lama wal arganiif namni wal argeef namni ilma walirra dhala. Namni tokko wal argeef wajjin. Wal argee wajji deemanii wajji wannaa jedhaniif ilmoo yaani walirra dhaluun maal kun yaani lukkuu miti ilmi namaa. Akkuma lukkuu si galaame. Lukkuun wal argiteef hin dhaltu. Hin dhaltu si galee. Kanaafi namni ani akkanumaan maqa balleessaan ni jiraame aniin kun amma wayi as keessaa bahee ofirraa dubbachuu hin danda'u, as keessaa bahee dhugaa jiru itti himuu hin danda'u. Takkaan isii amma akkana deemtee maqaan na balleessuun dhugaa dubbachuudhaaf osoo an bahee ala jiraadhe. Takkittiin isii akka dubbiin goone dhibbaan dhibba of beekan. Si galee. Kanaafi jecha jaraa dhugoomsuu dhiisaati atammoo yoo feete si harka jiraam chaanaalli. Ol baatee dhugaa jiru uummata himuu qabda. Akka uummanni ani akkanaa miti jettee waan jiru guutuu yaani himuu qabda. Chaanaalli kiyyallee akkana jalaan cufanne. Si galaami. Irratti illee sagalee naa ta'a. Akkasuma ammoo dhugaa jiru kana yaani waan jiru hunda si galaami irratti yeroo tokko tokko irratti gadi naa dhidhiisuu qabda. Kun amaanaan si bira kaadhu si galee Daraartu. Akkasitti akkasuma ammoo nama yaani as keessaa na baasu illee yaani akkuma yaani gootan godhaatee yaaki iddoo kana keessaa akka na baasuudhaaf yaalame as keessa baay'ee tokko rakkoo guddaa keessummeessuu jira. Anis yaalii godheetumaan jira bar Caaltullee kanatti karadhee tara meeqaan itti dhaqee kakkaradhee Caaltuu isiin inni huni abbaa ilmoo teetiiti. Yaani duduubanni duraanillee waa meeqa hojjete basanii toltuu fi bareedduudha akka garaatti hin jabaatinii jeettiin karadhee ture. Laakiin isiin hedduu takka garaa jabaatti maashaallah. Laala mee dhiisme waa Caaltuu kana dhiisita waa Caaltuu amma isiin jaarsa bira argatteen si'aati. Mee ilma dhiisi anatu yoo rabbiin lubbuu na jiraachise ana as keessaa baha yeroo sana waagaa ofii argachuuf teessiiti. Ati garuu dhugaa dubbachuudha baay'ee tokko naa galatoomi. Laa akkana jedhin naan jedhin waa as keessatti fi Sa'idoo na bitte nama na bitte waa isin na gosa turte anatu yaani waa hunda arge. Walumaa gala ati dhugaa dubbachuu naa ulfaadhu garuu an lubbuun yoo jiraadhee as keessaa bahe gatii kana takka takkaan na kafaluuf teessi Caaltuun. Si galaame. Kanaafuu gaduma baanaan rabbi nagaan haa na baasu jii malee waan akkanattiin godhaa waan akkasiitiin godhaa yoo khaxxatte bayiinsummaan kee hunuu ni jabaataa beekadhu rabbummaan nu si jabeesse hidhaadha. Rabbummaan nu naa baasa. Anam bila anam ala anam yoo asii beelle isii miidhuuf miti anam isii miidhuuf hin taane. Yoo yaadde rabbii nu beeki. Sitti wanni dhuma tanaa si jijjiiree si jabeesse jechuudha waan akkanaa kana yaadiin sharrii yaadiin khayruma yaadi malee. La anam isii miidhuuf illee miti isii miidhuun fi miti ani jechumaaf jedha malee ani aarumaaf haguma nama hidhatu tokko bar nama aartaa si galaame. Anam namoota biraatti aarre maaliif aarre namoota biraatti amma abdiin fan jedhanii itti aaruu hin danda'u maaliif dandaadha amma isiin waa itti aariif qaba yaani jaartii tiya taate yaani mee Daraartuu waa hunda dubbannuuti. Anaaf isiin ka ilmoo walitti qabnu kana isiin akkamitti haga ammaa kana garaa jabaattee akkana teettee tun ajaa'iba malee waan biraatii miti. Ani yoo barbaadde isiin isoo na baasuu baatte ani akka bahu ani inshaallah abdii qaba hundaafuu si galaame. Walaa isiin dhalaan tun bakkisee aarte wanti gawwaadha. Aaruma qabdu malee inshaallah isiis garaa rabbis haa laaffisu akka si baasuu dandeessu jedha kana keessaa. Inshaallah akkasitti nyaata bareedaa ajaa'ibaa foon naaf itti Daraartuu baay'ee tokko naa galatoomii ulfaadhuuti yaa kee. Laa maal qaba waan biraa godhuu hin danda'u. Hin nyaanna kottu kan nyaadhu kana wajjin. Lala ati nyaadhu nyaaddee hin jiran amma nyaadhee dhufe. Yalla baay'ee tokko naa galatoomii. Samaali nyaata fideetiin bishaan fi bibsii dhiisee dhufe gabbeetiitiin bibsii ta'us. Haati laa yaa peepsii barbaadu an peepsii Laa yaani waan tanaa gisee nyaata akkasii haa dalagu gartee. Nyaannummaan kun an si matana yoo ilaalaa yoo nyaadhe peepsii sana jaarsii galan. Naaf hin deemin dhugaa dubbachuudhaaf. Laa gabbee waa siif fidee dhufaadha abbooti. Yallaa tamam galatooma. Daawwattoota fi hordoftoota kiyya akkuma agartan kana Haji bira dhaqeetiin isallee salaamee iimeela isaatillee irraa fuudhuu danda'a jechuudha. Irraa fuudhee amma telefoonallee khabirattiin dabarsee koo kiyyallee miti akka telefoonni isaa kophaa amaanaa taa'u jechuudha. Naannoo telefoonni geefaan baduu malchiisaa foormaatti barachaa telefoona isaa kophaa godhee iimeela isaatiif dabsan isaa yuutuuba isaatis deebisee bira qabeetiin jira inshaallah nama amaanaa rabbi nama amaanaa nama rabbi jabeessu rabbi naa godhu. Sanumaaf kun akkuma nageessan kana hedduu takka garaa na nyaate maaliif yaani nama kana nagaa gaafa nagaatillee nagaan wajji turre jechuudha. Ammaan tana huna baatii takka faa nyaata liqiitu nyaanne yeroo ituma goggoitu bishaan wajjin kannanii qabbanaa wajjin balaatuma faara nu raffisanii maarree jee hedduu takka garaa na nyaate giseen hin dhaqee waan inni faduu xalabate geesseef nyaata bareedaa jechuudha. Gammadee himimaanuu gannaqee jechuudha. Anillee garaana nyaate. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Sanumaaf daawwattootaa fi hordoftoota kiyyan akkuma agartan kana egaa hedduu takka garaa nama nyaata. Anilleen yuutuubni kiyya kanarraan cufamne kanarraan qabbanooyne sagalee irra ta'ii maal naan jee maal dhaammate sanumaafiin chaanala isaa kanarratti mul'achuu danda'a jechuudha. Inshaallah anilleen rabbii wajjin garteemi rabbii gatiin jechuudha. Nama baasuu yaaleen hin godhaaf yoo hin danda'e sanumaaf isinillee du'aayii akka itti jabaattanii akka du'aayii gootanii isinirraa barbaada. Isinillee isin daawwachuudhaaf yaa sagalee ta'uudhaafu kanaafillee hedduu takkaan isin galatoonfadha. Inshaallah rabbi jeewwanni du'aayii caalaan jirtu hajji kan akka isin jabeessitanii du'aayii yeroo hunda salaata shanan irratti illee du'aayii gootaniif isin barbaada jechuudha. Sanumaafuu inshaallah rabbi jee viidiyoo kana hanga xumuratti akka ilaaltan abdiin isinirraa qaba. Hanga viidiyoo biratti yaada biratti walitti deebinutti nagannaa turan isinin jedha.